Sumayyaa waan dhageessu yoo taate ayyuun aamsa bareeddu takka aamtee fi jirti. Sumayyaan garuu aamsa kana waan dhageessu miti. Balleessaa keetiin balleessaa Saayidootiin ijoolleen kun miidhamuu hin qabanii abbaa malee guddachuu hin qabanii. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbeetiin illee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya isin faana jirattu jecha shaasharramba jecha hirribaan mareefu illee kan dhugaa dubbachuus sagalee ramadaanii kana keessa diidee na furdate waan ta'e immoo wallaalee hirribni guyyaa rafan sagalee nama balleessa dhugaa dubbachuu. Dhugaa rabbi hirriba guyyaa illee hin jaalla baay'ee takka jaalla. Garuu ho'a kanaan hin ta'uramne guyyaa kana akkasii aamsa ayyuun aamtee dhageessanii jirtanii inuma aamsa ayyuu kana keessatti maal beektanii ani yeroo baay'ee viidiyoo namaa keessa waa hubachaa deema namoonni umriin isaanii waggaa 15 ta'e waggaa 15 olis ta'e yookaas haga waggaa 15 shamarri tokko dhiira yoo harkaan qabachuu hin qabdu garuu waliin waan barbaadde gochuu miti harkaan qabachuun iyyuu orkaadha yoo barumsa ishee galma gahachuu kaayyoo ishee galma gahachuu yoo barbaadde jettee lammaffaan immoo namoonni umriin isaanii darbanii haga waggaa 40 waggaa 30 taa'anii ani heeruman barbaadan jedhanii warra akkasiifillee aamsa aamtee jirti. Dhugaa dubbachuuf ilmi namaa kamuu gaa'ela hin jibbu jireenya hin jibbu garuu immoo jireenyi kun akka ati yaadde miti akka ati yaadde too hin taane akka rabbiin si yaade malee namni kamuu gaa'ela gaarii jiraachuu gaa'ela gaarii jireenya gaarii jiraachuu namni jibbu hin jiru garuu yaadni ishee dhugaadha namni tokko umurii isaa waggaa 30 haga waggaa 40 heeruma dhiisee taa'uun isaa waan sirrii miti garuu yoo hojii of harkaa qabaate ookee homaa rakkoo hin qabu jettee jirti. Dhugaa isheeti amma fakkeenyaaf biyya arabaa kana keessa umuriin keenya toon deemin beekin nurraan deemuu danda'a. Maaliif garuummoo hojiirra jirra. Kaayyoo tokko galmaan gaachaa jirra yookaan maatii keenyatti jijjiirraa yookaan ofii keenyas of jijjiirraa. Kanaaf hojiirra waan jirtuufi yookaas immoo kaayyoo waan qabduufi umuriin kee haga tokko yoo deeme sitti hin dhaga'amu jechuudha. Garuu akkuma ayyuun jette fakkeenyaaf teessee yeroo kee kashalabummaatti fixxee duriyyummaatti fixxee yoo taate umuriin kee akkanaa yoo sirraa deeme booda gaabbis itti dhufaa jechuudha. Yaadni ishee dhugaa ishee tachirratti dhugaa dubbachuuf yaada ishee fudhee jira. Inni itti aanu maal jettee dubartiin tokko waggaa 15 haga waggaa 15 oliitti dhiira harkaan qaqqabachuu qabdu waggaa 15 dhugaa ishee jettee ayyuuni maaliif waggaa 15 as waggaa 11 waggaa 7 8 9 haga waggaa 15 olii dubartiin tokko heeruma ga'uu miti. Dhiira akkam bultan fayyaa keessanii nagaa keessanii jettee harka qabachuun iyyuu noorii guddaadha jettee jirti. Garuu amma namoonni umriin isaanii waggaa 11 waggaa 12 heerumuu jiran akkam goonaree warra akkasii kana fa'a. Hin jirani? Hin jiru. Namni waggaa 13 heerumee argeeranii waggaa 13 waggaa 12 nama akkanatti heerumee argee jira jechuudha. Akkasii jaalala Saayidoof qabdu akkamiin ibsite? Akka ajaa'ibaa kanaan ibsite. Akka ajaa'ibaa kanaan. Manni barumsaa eessaallee hojiin eessaallee zonaa dhufee Saayidoo dhiisee hin deemu. Saayidoo dhiisee hin deemu. Saayidoo dhiistee deemuun hin dandeessu jechuudha. Maaliif jaalalli immoo haadha akkuma jedhanii ayyuutiin moo'ee jira. Saayidootiin immoo sumayyaarraa moo'ee jira jechuudha. Jaalalli kun beere gara tokko bara fakkeenyaaf haadha manaa fi abbaa manaa ta'anii jaalalli tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Dhugaa rabbi walqixxee ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif yookaan isa jaalatee fuudhee yookiis immoo isheetu jaalatee itti heerume jechuudha. Sinii galee amma fakkeenyaaf ayyuun kun akka malee Saayidoo jaalatti. Inni garuu akka malee ayyuu jaalata. Garuu maaliif ishee fuudhee akkuma inni duraanuu jedhe lubbuu ishee eeguu ishee fuudhaa inni duru. Akka ishee waa takka hin taane. Akka ishee of hin ajjeefne kanaaf fuudha malee jaalala isheef miti jedhe. Gin ani akka kootti otoo ana taate dhugaa rabbiin itti immoo osoo ana taate jaalalli isaaf nyaanni na ba'a malee nama nan jaalanne itti neeru. Dhugaa rabbi. Maaliif booddee amma Saayidoon kun bakka hin taanetti ishee gatee deemuu danda'a. Kanaaf waa'ee qabeenyaallee dubbattee jirti. Namoonni baay'een qabeenya Saayidoo maallaqa isaa ilaaltee itti heerumte siin jedhanii akka biyya gaaffii deebii taate sanarratti ani inumaa qabeenya isaa ilaalle jetti.
Maatiin kiyya nama qabeenya qabu, nama of gahaadha. Yeroo tokko namoonni keenya maal jedhan beektu gaafa namni tokko yookaan abbaa qabeenyaa yookaan hojjetaa mootummaa yookaan bakka nama waa tokko gaafa itti heerumanii qabeenya isaa ilaaltee itti heerumte mana isaa ilaalte yaada akkanaa fayyadamani. Jaalalli irraa qabeenya jedhanii beeku. Qabeenya ilaalte itti heerumte maaliif ilma namaa kana keessatti wanti seef ta'ee jiru qabeenya bira addunyaa kanarratti dhugaa rabbi. Jaalala osoo hin taane qabeenya sammuu keessatti seef ta'e waan jira waan ta'eef qabeenyi sanaan si qeeqani bakka. Yoo ta'u fakkeenyaaf ammayyuutii maal jechuun jiran sababa inni maallaqa qabuu fi maallaqni isaa hagamii baay'eedha iyyuu jedhanii fashee gaafachuu jiranii gaaffii deebii sanarratti dhugaa dubbachuuf deebii ajaa'ibaa deddeeffatte maaliif maallaqa isaa ilaalee ittiin heerumne maallaqa illee hagam akka inni qabu hin beeku garuu maalummaa isaa ilaalee jaaladhee itti heerumeera itti seenee galee kanaaf yeroo tokko nama akkasii yoo agarre inni isheen makiinaa isaa agartee itti heerumte bara. Isheen mana isaa agartee itti heerumte bara. Ilma namaa keessatti wanti seef ta'u jaalala bara. Manni amma bor jiguu danda'a qabeenyi kee kun bor baduu hin danda'u. Makiinaati ittiin har'a fakkaatu kun bor qilleenseen caccabuu hin danda'u. Kanaaf dhugaa dubbachuuf jechoonni ayyuu naa ta'ee jiraana. Maaliif jaalala Sa'idoof jecha itti heerume malee qabeenya Sa'idoo hin ilaalle jetteen. Ani yoomillee taanaan qabeenya hin ilaalu jettee. Siras dhugaa isheeti. Namni qabeenya ilaale umurii isaa guutuu qabeenyuma sana faana du'a. Qabeenyi sun gaafa badellee of ajjeesa bar namni sun. Maaliif nama caalaa qabeenya sana waan jaalatuuf. Qabeenyi baree kaleessa ati gaafa gara haadha kee keessaa irratti qullaa dhalanne gaafa duutellee qullaa si owwaalanii beeki. Kanaaf irra caalaa qabeenya kana leellisuun faayidaa hin qabu dhugaa rabbii. Jaalalatu caala. Kanaaf filannoon ishee gaariidha. Maallaqa isaa dhallee ta'e borullee ta'e ilaaluu jettiin. Garuu immoo hojiin eessaatti iyyuu naa ufee hin deemu se'iseetti. Jaalala isaa waan qabuuf dhiisee hin deemu. Kana jechuun isheen amma bakka Sa'idoon amma fakkeenyaaf boolla wayii qofforee keessa buujjee keessa buute iyyuu. Maaliif hin jaallatti waan ta'eef. Inni immoo Sumayyaan kana keessa buujjettee boolla wayii qottee keessa bu'u. Kanaaf jaalalli wal jala daddarbaa as darbaa achi daddarbaa. Dhugaa rabbii akkasii isheen amma Sumayyaa kadhachuu jirti deebi'ii ijoollee kee deebi'ii abbaa manaa kee deebi'ii ijoollee guddifadhu normaal nama dhugaa rabbiin kadhatiin bakka Sumayyaa ta'e biyya ishee jirti maatii ishee faana fataa jechuu jirti otoo ani ayyuutii hin kadhu kanaaf booda bakka kadhaan barbaachisu mana ishee deemtee icciitii harkaa fudhattee baateemi ammallee deebistee kadhachuu jirti ayyuun hin ta'u kadhachuu hin qabdu maaliif yoo feete deebite yoo fedhuu baatte kadhaan kunatti. Dhugaa rabbiitaan ayyuutiin kadhu. Hagammaan dharaalee borullee sumee deebi, sumee ijoollee kee deebi, sumee ijoollee kee akkana taate, sumee ijoolleen kee qilleenseen ofi, sumee jaarsi kee qilleensa maa waggaa meeqa kadhattu? Dhugaa rabbi namni kadhaan itti baay'inaan hin ta'u. Namaayyuu amma bakka maatii ishee bira jirti waan ta'eef ganaa mataarra sin baatii jechuudha. Kanaaf ka'aan hin barbaachisu. Gin yaada ayyuun isheef qabdu yaada gaariidha. Dhugaa rabbi. Ijoollee isheefillee yaada gaarii qabdi. Ijoolleen jaama duudaa waan akkam beektu jechuu jirti. Jaarsa isheefillee yaada gaarii qabdi. Isheefillee yaada gaarii qabdi jechuudha. Maaliif akka yaada isheetti otoo isaan walitti dhufanii jaalatti malee akka isaan adda ba'an hin feetu.